Ati waa takkallee hin dadhabdu. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Haqaan gabbarama wilii fi ra'aa durii. Ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Yaa nama waan jecha waa jiran dhaggeeffatu, warri faallaa diinii silaa hun jaalatu, nuti qalbii ummataarra waa facaafatu, asumarraan qota waa finnis ka dhaabbatu. Yaa fitinaa ooyiruudhaaf lama eeggatu, tanamuu dhaqee waan fedhe facaafatu, abbaa hamtuu qotu fi abbaa toltuu qotu, namayyuu facaasee qotuun ittiin suutu, numa laalla shanyii isii magarsitu. Hamanaa gagguuree waan qabu fitatu, ni eeyna qaboollaa dura hataawwatu, kakillatu guugee harkaan raabbatu. Qur'aana facaafna afiriin takkan duutu, waa shanyii magarreen qonnu bara guutu. Naganfee beete qottu waasee mayru dharre, arjaa namatti waa kanne Rabbii gaaree nu badhaasi nasree. Lubbuun nu dubbisa waa callisuun hin taatu. Karaa hundaan har'a amriilleen jabaatu, har'a usee namni yoomi ha dubbatu, furmaanni callisu waan hin dhufne takkaatu. San agartuu dubbii gara nama nyaatu, fadhiidoon alagaa ta dhalatteen duutu, har'a teenyatun woma dhabde guddatu. Haadha dhaltee dhabee katti luysifatu, kabiraati dhufe warri irraa ilmatu. Ka'aanan qulleessa biraa fadhiidatu, dhoorkanii goggoytu barbareen tubatu. Dhabee waan conatu kuduraa fixan birri, arjaa namatti waa kanne Rabbii gaaree badhaasi nasree. Kanu qabee kunoo dhukkuba akkanaati. Dhukkubaniin qaba abbaan hin beekne fiti, kafirraan agarree hangas ijjeesutti. Oo'ii kana qabee du'aa jiru jidduu jirti. Qaallichi maraataan ka'ee waan saatitti himi, akkamirraa taana kana abbaan girti. Hin duune har'allee asumaan qohoon waa lallabaasanutti. Jettuus tana jechuun kiyya eessa tafti, du'aa jiru nama qohoon waa harka Rabbii jirti. Du'a Rabbiitu murteessa abbaa fedhetti, kan nu jiraachise hanga har'aatetti. Santuu nu lakkise laqaaqee waqarti. Rabbiin kakkanaati aziizul jabbaari. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaaree nu badhaasi nasree. Nu gubee gabroonni ijaarsa mataa dubbaa, namarraan deebitu arraabsisan hambaa, yaa miskiina hambaa arraabe marabbaa, halqii wali qabee afuufa turumbaa. Maal waa na godha boosaanuma jibba, wanni inni na godhuu fakkaattus arraba, arrabsee duubama wal na godhuu dhaqqaba. Wahiin harkasaa eeggadhee na qallaba, ish anqarfii tasaaniitiin qabu qaqqaba. Afaanii waan fedhe jedhu maal naa dhaba, amriitii ya Rabbii guddaa harkaa qaba. Duuba maalii jecha wanta na jechuu dhaba. Rabbii turra jaba haa ta'u beeka kufri, arjaa namatti waan kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Yoo maqaa ol baafne dubbanne takkaatu, hocinaa deddeemuuf akkanatti raartu, silaa san ol baafne fakkam akka taatu. Obsine tetteenyaan takka nan nu nyaattu, gadhoorkine osoo nu keessa ol hartu, usa yoon baafne dubbii yaa'isi dandaartu. Baaseetiin si godhaa sila kamaraattu, maaliin godha yaaboo waan ate sodaattu. Saree hin dandamattu ootii janii bari, arjaa namatti waan kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Namni irkoo Rabbii qabu takkaan kufne, kufriilleen afaaniin isan sodaachifne, beetiin islaamaatirraa waa isaan hin deebifne. Wahumaaf sakanneen sehinni guuntoomne, hamleen teenya karaa barammallee hin doomne, bakka yaanne gahuuf teenya hurriyyoomne. Dunquqquu hirriibaa tana firraa oofne, bahuuf teenya qabrii tana firraa dhoofne. Waan keenyatti dachaan ta duraan dhiifne, qalbii nu gammaddee gurra daara baafne. Waan jarri irraa nu eegu ta biraa rafne, burtukaana urgaasaa shuruuf kaasuufne. Harkatti lallaanne, Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Bilchaatee hundeerraa urgaa wakkanatti namayyuu dhagee waan qofaa miti, qilleensaatu beekeesse namayyutti. Hunda dhiiraa dhala waa xiqqaa guddaadhatti ikka shuruuf kaa Yuusuf dhufu Yaaqubitti burtukaana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagaya walitti nu deebisee, galanni kan Rabbii guddaati. Dhugaadha, nashiidaan malee garaa nama nyaatti, ergaa ajaa'ibaallee qabdi. Haa ta'u duuba, insha Allah, duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagaya walitti nu deebise. Ara topicni gartee qabannee dhufnelleen topica gartee jaalattuu jibbituu, riskiin tan Rabbiin siif hiree ala gartee hin arkattuu jetti. Jaalattuu jibbitus, riskii Khaaliqni sii katabee alatti wanni ati fiddu hin jirtu. Tagartee Rabbal Izzati wal Jalaal sii katabee alatti taati harkattu hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala riskii ilma namaa kana gartee katabee dabarsee jira. Jaalannuu jibbinuus, bikkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu katabee riskii tana bikka feete haa taatu, miilaa deemee gartee si barbaadee, oduma isii barbaadduu bikkitti duutuus achuma ta'uu mala. Riskii tana jechuu. Idan tanaaf jaalattus jibbitus, riskiin tan Rabbiin siif hiree alaa in argattu. Feetu jaaladhu, feetu jibbi. Tanaaf waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti: "نحن قسمنا بينهم" jee. "نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا." Ilma namaa kana jiddutti nu qoodee jiraa jaaban. Rabbiin qoonnee jira nama iyyuufuu jechuu. Jireenya isaanii, riskii ilmi abaluu hangan harkataa, sigalee. Hangana argataa hangana argatuu Rabbiin katabee jira. Idan duuba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wayta gartee nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum jedhu. Isaan jeddutti namayyu ilmaan abbaa tokkoo Koba koban riskii qaban. Ilmi kee keedanu dhalatu koban riskii qaba. Jaartiin tee koban riskii qabdi. Idan eega ilmoon teetun koban riskii qabaatte. Wanni ati hiraartuuf hin jiru jechuudha. Wanni ati rakkattuuf hin jiru. Riwaayaa Imaamul Bukhaariin odeesse irratti ilmi namaa kun afurtamitti maal ta'a jee Rasuulli? Nuxfaa ta'a. Guyyaa 40tti nuxfaa ta'a. Wayta bishaan abbaatii fi haadhaa wali dhufan 40tti nuxfaa ta'a. 40tti alaqaa ta'a. 40tti mudgaa ta'a. Bultii 120tti ruuhitti afuufaa jaa Rabbiin. Wayta kana duuba wayumaru biarba'i kalimaatiin maleykaan ajaja Rabbiin waa afuritti: bikitaabi rizqihi, rizqii isaa barreessi jaa Rabbiin, katabi rizqii isaa qori, wa ajalihi, yeroo inni itti du'ullee katabi, wa amalihi, dalagaa isaa katabi, wa shaqii aw sa'iid, warra ibiddaati moo warra janataallee katabi. Idan duuba gurbaan kun rizqiin isaatis dalagaan isaatis dirqama cufti maach walitti taati. Rizqiin isaa dalagee caccabee harkatamoo akkamitti argata? Moolaaftuman Rabbiin isa sooraa? Idan ilmi namaa kun eega rizqiin isaa garaa haadha keessa katabamte, garaa ayyoo teenyaa keessatti eega katabamte, odoo nuti achi keessa jirru kaachis si nyaachisuu sii katabe, wanni ati hizdiin namaaf gootu hin jiru. Abalumaa harka teettee wanni hiraartuuf hin jiru. Nama kana Rabbiin katabeefii jira. Nama kana Rabbiin azali dabarseefii jira. Maaliif naa ol harkataa? Maaliif akkana tahaa? Waan hiraartuuf hin qabdu jechuudha. Idan wanni jiru duuba tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi maal jee? Ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa, ittaqu Allaha, Rabbi sodaadha, wa ajmiluu fi xalabi, wa ajmiluu, tolcha, fi xalabi, riskii barbaaduu irra tolcha riskii tana. Riskii barbaaduu tana tolchaa. فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها، lubbuun takka hin duutu hanga gartee rizqii isii fixxutti. Raashina kee fixxu malee hin duutu. Ati tana beeki. Abbaan fedhe si jeefna ja'us raashina kee fixxeetuma duutaati. Tanaaf fa'inna nafsan jee lan tamuuta, hin duutu, hattaa tastawfi rizqahaa wain abxaa anahaa, yoo irraa turellee numa arkata inni, yookaa gaafuma dulloome Rabbiin itti cabsa. Daleyna daleyna aboo, maaliif beeyna obboleessoo? Ummanni wambi biraa numa daleydi, isaan numa tujjaarani, nuti tujjaaruu dinne kaja'uus numa jira. Egaa nu boodaa kaanii tujjaaran. Wayin abxaa anahaa jee duuba rasuul islaami: fattaquu Allaha, Rabbii sodaadhaa, wa ajmiluu fi xalab, barbaaduu keeta halaal dalagadhaa, halaal dalagadhaa. ومن عجيب. Amru rizqi, dubbii ajaa'ibaa gartee dubbii rizqii tanarraa, annahu yaxlubu saahibahu. Rizqiin tun ajaa'iba, nama Rabbiin katabeef san akka duutii isa barbaaddutti rizqiin isa barbaaddi. Ajaa'iba, ajaa'iba dalagaa Rabbii, ajaa'iba dalagaa Khaaliqa keetii, ajaa'iba dalagoo gartee Rabbii, akka gartee duuti si barbaaddutti rizqiin si barbaaddi. Hadiisa Abi Dardaa waan jee: anna Rasuula Allaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii maal jee? Inna rizqa la yaxlubu alabda kama yaxlubuhu ajaluhu. Ajiib wallah, hadiisa ajaa'ibaa, ajaa'iba. Duuba waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ergamaan Rabbii waan jee: inna rizqa jee yaxlubu alabda kamaa yaxlubuhu ajaluhu. Inna rizqa, rizqiin tun ni barbaaddi gabricha akka ajala duuti gartee isa barbaadutti isa barbaaddi. Akka duuti si barbaaddutti rizqii tee si barbaadu jechuun dubbi ajaa'ibaati. Kanaaf waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Abba ka rizqii barbaada biyyaa deemu, abba duniyaa gartee tujjaaruuf bahu, yoo rizqii tee biyya Arabaa sii katabees nu markatta, Afrika sii katabuus nu markatta, biyya alaa sii katabuus nu markatta. Yaa ikhwaani, biyya faranjii sii katabuus nu markatta. Bikkuma fedhetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo sii katabe dirqama gartee argatta. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif hira. Idan akka gartee risqiin duuti si barbaaddu risqiin si barbaadu jechuun dubbii ajaa'ibaati, dubbii ajaa'ibaa, amrii addaa jechuudha. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa. Tanaaf Rabbi maal jee? Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu jee. Namni Rabbi irratti hirkatee isaaf geha. Attawakkulu ala Allah, Rabbi irratti hirkachuu. Tawakkulli akka gartee shimbirroon Khaaliqa irratti hirkattee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sooru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isiin feetu shimbirroon tun, law annakum jee Rasuula Islaamii, law annakum tatawakkaluuna ala Allah haqqa tawakkulihi, dhugumaan akka gartee silaa osoo Rabbi irratti hirkattanii, hirkachuu dhugaa osoo Rabbi irra hirkattanii, larazaqakum kamaa yarzuqu xayra, akka gartee shimbirroo soorutti isin soora. Akka shimbirroo nyaachisutti isin nyaachisa. Kama yarzuqu xayra, akka shimbirroo gartee nyaachisutti. Tagduu khimaasan wa taruuhu bixaana, garaa duwwaa baateetii garaa guuttattee galti. Idan duba risqiin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana ni nyaachisa. Riskii ol kaayee jira Rabbiin. Eega gartee. Riskiin teetu si barbaadde. Wanni gartee ati ilmoo tanarraa harkattu irra daran riskii. Waan gartee makluuqa ajjeeftuuf hin qabdu. Makluuqa kee wanni ajjeeftuuf hin jiru. Kinii nyaadhu, maal nyaadhu, kana godhii, kana godhii. Kanaaf maal jee Rasuulul Islaamii? Ayyuha nnaasu jee, yaa ilmaan namaa, inna Allaha xayyibun laa yaqbalu illa xayyiba. Rabbiin gaarii, waan gaarii malee hin qeebalu. Wa inna Allaha amara almu'miniina بما أمر به المرسلين، بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسول، يا أيها الرسل، كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Halaal nyaadhaa, waan gaarii dalagaa. Riskiin duuba jaalattuu jibbitos si barbaaddi. Bika Rabbi sii kaa immoo hin beeytu. Rubbamaa sababaa gartee wayta fuute ati riskii Rabbii si cabsaa ammaa kataba. Maal jee Rasuulli Islaamii? Abubakar Siddiiq waan jee, fuudhaati fuudha kana keessatti riskii barbaadaa jee. Fuudhaati fuudha kana keessatti riskii barbaadaa. Si cabsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan ati feetu. Tanaaf maal jee Rasuulli Islaamii? Qad aflaha jee, dhugaan milkaawee, man aslama wa rizquhu kafaafan wa qana'ahu Allahu bima ataahu. Qad aflaha, dhugaan milkaawee, man aslama, namni islaamawee, warazaqahu naam warizquhu kafaafan, ka rizqiin isaa waa xiqqo taate, waqana'ahu Allahu bima ataahu, waan Rabbiin isaa kannatti gartee xiqqoo Rabbi isaa kannatti gammadu. Idan rizqii jechuun gara hedduu. Fayyaan rizqii beeki. Karaa hedduu rizqii argatta. Rizqiin ati haraamiin fiddu rizqii miti. Rizqiin ati gama haraamiin fiddu rizqii miti. Tanaaf maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala? Ilma namaa kana yoo rizqii ilma namaa kana yoo rizqii tanatti cabsine daangaa tarkaanfata. Yoo duniyaatti cabse daangaa tarkaanfata ilmi namaa kun. Milaaleeti warri gartee waa harkate cuftee gaafa humaan qabne gartee si dubbisee waa cufa godhu. Gaafa waa argate gartee masgiidattuu nagartu nama garii. Nama garii masgiidattuu nagartu. Masgiidaa hoo barbaaddee dhabda. Masgiidaa hoo barbaaddee dhabda. Ajaa'iba! Hin gartu masgiidatti. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Walaw basata Allahu rizqa jee. Osoo rizqii tana garteetti cabsine ilma namaa kana. Walaw basata Allahu rizqa liibaadihi. Gabroota isaa kana osoo rizqiitti cabse Rabbiin, labagaw fil ardi, daangaa tarkaanfatan lafa tana keessatti. Kam dargaggeessa hedduu ka gartee farshoo fi zinaa fi waa meeqaan lafa balleesse. Horii abbaa dhaalee, horii abbaa isaa dhaalee, dargaggeessa hedduu, shamarran hedduu warri lafa balleesse farshoodhaan, zinaadhaan, oduma farshoo dhuguu, oduma zinaa godhuu achumaan du'u. Miliyeenara. Horii abbaa isaa dhaalee, horii aayyoo isaa dhaalee kasaaraa. Kasaaraa hamtuu jechuudha. Kasaaraa hamtuu badduu. Tanaaf Rabbii waan jee waloo basaxa Allahu rizqa li'ibaadihi labagaw fil ardi. Daangaa tarkaanfatan lafa tana keessatti. Lafa tana irratti daangaa tarkaanfatan seera ala dabran. Seera Rabbiin kaa'e ala dabran. Lafa balleeysan. Akkana yaquulu Allahu subhaanahu wa ta'ala. Walaakin jee yunazzilu biqadarin hanga godhee gartee kana nama yuufuu. Ilaaladhu nama gartee garii itti cabsa. Yoo inni itti cabsee daran innillee masgiida jaaruu fi madrasaa jaaruu fi kheyrii dalaga. Ka garii wayta inni itti cabse duniyaa masgiida irraa fagaata. Ka garii gizee Rabbiin itti cabse masgiida fiiga. Ajaa'iba! Ilmi namaa kun wal dhaba. Laalaa dubbii. Ka garii wayta Rabbiin itti cabse masgiida Rabbii fiiga saffii tokkoffaa dhaabbatee salaata. Rahima gargaara, miskiina yataamaa gargaara, masgiida gartee jaara, masgida madrasaa jaara. Ka garii gizee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti cabsee masgiidatti hin agartu. Masgiidatti hin agartu. Masalan wanni imma jaarsaa jaartii hedduu walin rakkisu jiru maali? Isinis dalaydee galtii innilleen dalagee galaa humaa hin asuu. Innilleen akka kiyya dalagataa maali? Alaas kiyya waan san godhi wanni godhi wal qixaa malee hin jirtu dubbiin. Alaksu bilaksii taati faallaa taati dubbiin. Isinilleen dalaydee dhufti innilleen dalagee dhufaa jarri wal qixa. Jarri wal qixa. Akkas taati. Tanaaf walaw basata Allahu rizqa aayanni tun siif geessi. Mizaana ilma namaa kana beekuufati. Mizaana ilma namaa beekuuf. Irra guddaan namaa yaa Rabbi duniyaa nu cabsii malee maa huwa duniyaan beeku muumma keenya. Maa huwa duniyaa hin beeku hin beeku. Wayta Rabbiin itti cabse over gartee tension ta'uufaan mala. Akka godhu hin beeku. Akkuma irraa ta'uu hin beeku duniyaa tana. Laala dubbii hamtuu dubbii khaxara. Akka godhu hin beeku akka irraa ta'u hin beeku. Yaa Rabbi nu kanni duniyaa ja'a. Yaa Rabbi duniyaa faayidaa naa qabdu taniin ibaadaatti godhu taniin gartee rakkataatti gargaaru naa kannii yaadatee hin kadhatu. Aboo an anumatti haa kannu mee waan hin godhu guus inni ni arka ja'a duuba. Sigalee anumatti haa kannu. Kunoo maarreeffattuu numan kannu. Egaa biyya maarreettuu numan cabsine. Isaan uttuman cabsine kan nuti gartee salfii duraa salaan. Maa nu dhoorkata. Egaa tanaaf walaw basata Allahu rizqa rizqii tana yoo gartee itti cabse liibaadii gabroota isaa kana yoo itti cabse rabbiin rizqii labagaw fil ardi daangaa tarkaanfatan zinaan lafa balleeysan farshoon lafa balleeysan qatlii ajjeechaa nama ajjeesuu woo kana moo woo ajjeesaa kuchiisaa jaan naar naa maallaqa naa baasaa kuchiisi hay dha'uu qabdaa ajjeesuu qabdaa agarsiisi dhiirummaa hay nu tuffatanii odoon an jiruu isin tuffatanii odoon an qabeenya qabuu moo وهكذا يقول جاهل لا يعرف شيئا jaahila umaan beeku utuun an jiruu isin tuffatan dhaayi mataa adda bashee isin akkottu akkana jaa kuno laba fil ardii ilaaladhu kuno mataa adda bashee isii koottu naqi as gabbahu naqi hidhi jaan miskiina fuudhee mana hidhaa darbaa achumaan achitti irraanfatan maaliif maallaqa bakaa Bara ka taaziyaa akkamin natti hin dhufini jee ganda cufa hidhuu jira bara. Mileenaranni taaziyaa natti hin dhufne jee ganda cufa hidhuu jira. Ka jaartii bareedduu qabu isa hidhee jaartiitti dhaqa. Akkada bani aadam. Ka tokko jaartii bareedduu qabu isa ni hiisisa. Jaartii dhaqee jaartii hojii rafa. Idan ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. Daangaa tarkaanfatan, nama hiisisan, nama jeesan, zinaa godhan, farshoo gurgan. لبغوا في الأرض akkas. Zulmiin lafa balleessan. Shanyiin takka shanyii takka irra daangaa tarkaanfatti. Daaraa kariim gooti. Ni zallamti, ni miiti. Kamalee godhan. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. Lafa tana daangaa tarkaanfatan. ولكن ينزل بقدر ما يشاء. هكذا بني آدم hin dandeessu. Ilma Aadam hin dandeessu. Hin dandeessu. Baxraan agartee abba takka gartee sodaa rabbiin qabu, duniyaan sodaa rabbiin qabne kasaara. Kasaara. الدنيا لأربعة نفر jaan. Duniyaan nama afuriif. Nama rabbi ilmii kanneefi duniyaas kanneef. وهذا من أفضل المنازل. Nama rabbiin ilmiis kanneefi duniyaa kanneef bikkatti baasu beekaa, qiyaasa isii beeka. Waan rabbiin godhi jeen godha. Ilmii isaatu duniyaa tiisaaf. Inni duniyaan tiisu. Jaahilli umaan beeyne halkan qaaxiraa bula. Takka khasnaatti bita. Takka khasnaa bitee maarree awwaala. Takka achi kaaya. Takka gamana kaaya. Dunima tana tiisuudhaaf qaaxiraa bula. Subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbariin hin jirtu. Taa'ee yoo mirqaanees ni yaada. Dhiiroo doolaara 50,000 kana dhiiroo maalumaan itti godha. Hiraar eegala inni guyyaa dura maallaqa harkateerraa hirriibni dhabama. أكبر خسارة. Kasaaraa ajaa'ibaa. Guyyaa gartee dura eegalerraa argateerraa hirriibni dhabama. Hirriibni hin jiru. Maal itti godha dhiiroo? Maal ittiin baasa dhiiroo? Mee makiinaa biti jedhanii makiina bita. Makiinaan takka asiin ol deemti, takka gad deemti. Ta gad deemtu tana jala qaatiraa bula. Dawwal eessa geessan boo? Dhangaggoota barre. Eessa geessan? Finfinnee bira kunne. Eessa geessan? Gaddachaane. Eessa geessan? Bargaa akkanatti goommaa tokko maarate. Ah! Tujjaara gartee ani gaaf tokko bira bulee biyyatti. Halkan kana guutuu telefoonuma dawwalaa bula. Ani za'a 4 biraa rafee za'a 8 gisee ol jiru za'a 9 telefoonuma dubbisa. Yaa boo, makiinaan adda galchuu jiraa jee. Aboo, rafi kaayannaan maaliin rafa jee. Maaliin rafa yaa boo? Taan kunoo achii tusii jala dhaabee achii dabarsaa jeeni achii kontirobaandii maarree أكبر ta'aba guddaa, ta'aba guddaa. إخواني. Itti dhiiftee rafuu sitti hin dhiiftu. Sitti hin dhiiftu. Sii eega. أنت جاهل umaan beeytu bikka silaa ati ilmiin tee duniyaa tee tiisitu. Ati jaahilaa naat tiisa duniyaa jettee tiista. ولكن tiisuu hin dandeessu. Tiisuu hin dandeessu. إذن riskiin ta rabbiin سبحانه وتعالى sii katabe haalin harkattu ati. إذن qaaxiraa bultee bulu baattee halkan kana gartee eessa kutta? Bargaa makiinaan taan garagalte uff pireejaan achitti dhufaa. Sukkarritti dhufaa. Iyya duuba iyyeensatti gallakkisa. Achumaan stressitti dhufaa. Yaa obboleessoo. Meeqa koonneen firraa akkama dhootee jira duuba. Hiraar duniyaa jechuun namni itti hin beeyne akka dhukkuba qabdu qofa beekame. Dhugaan baanaar, wallaahi, duniyaan akka dhukkuba qofa qabdu beeka.